Maal? Eessumaan dhaqaa waan obboleetti darban. Eh? Dhugamii dubbachuu tiyya. Obboleettii teeti ga'e amma wanni weerartummaa fi eeggataa ta'e bira dhugaati. Ati immoo hin dhageessu raatti cabu. Maaltu cabaa? Eh? Maaltu cabaa sana caccabsuu hin jiru. Si haa cabsuu miti mana cabse bifuu kanatti cabee jiraati. Wallaan godina isuma ajjeese warra. Eenyu? Isuma ajjeese. Maaltu nuti jeefne nuti nama guddaa irra jeefna nuti jeesu wanni lubbuu namaa gaaga'uu fide maali nama lubbuudhaan jiru. Lubbuu teessaa sottaan jenna. Eh? Teessaa sottaati. An duraan unumaan shakkatan akka isin jettan. Duraan unumaan dubbaddan. Booda isiniitu kana godhee booda isiniitu rarroo tana irraan ga'ee akka isin isin jettan. An booda an duraanuu tananumaan shakkee hanga guyyaa namni biraatis qubana ni qaba. Dura na kee. Dura naa kaaye. Isa deemtaan Mana akamatiin gaza qabe. Miyyoo dawaan atti cabu. Maallaqa biyyaa dawaadhaa deemu ni qalleetti. Miyyoon dura kun atti cabu Sa'a takka keesseeti. Eh? Sa'a takka keesseeti. Sa'a takka keessami. Sa'a takka yoo ta'es achi booda fuunee naa geessa ati immoo waan deemtuufis hin qabdu. Egaa naa sirraa geessa ati immoo waan amma hamaan geessaa duudirra naa kaayee maarree amma qamisa qullaa kana kanatti ayyee duudirra kaattee mana hamaa geessa. Qulqulluu miti dura na kaayaa. Nama fayyaadha siin jedhamu. Gram gram xalifteen gartuu haa. Miyyoomu miyyoon dhiisi dawaa kana dhuftu wanna godhe dhiisi akkanuma ciiftu. Dawaan kun ati cabu. Ammoo booda fuuneeti yoo sillee ta'u fuudheen achi gagumsee faa geessee akkasitti haa dawaa fudhattu. Akkanaati. Yoo guyyaa 3 moo kana fudhannu moo wantu hin Gongooma yaa. Eegaa. Way way yaa. Ati maal si boochisa amma? Wallah fajjisuu jaa. Eh? Isin ajjeesuu wanni isin ajjeeftuuf hin jirtu gottaayi. Wallah fajjisuu jeenes. Maaltu si maal wanni jechaa si fichisiiseeti? Yalla nu kaasee. Eh? Amma miti. Amma akkanatti laala amma dawaan kun beekadhu kasilaa itti gubbaan itti kannilleen kanarraan irraan fudhatamu irraan dalagu. Amma kun immoo akkana godhee miti. Oguu isiin bayyanattee xiqqishoo hafuura fudhattee walillee ta'u nyaatte gartee achi booda akkasii fuunee geessinee rakkoo dhibdee jirtu itti himnee akkana akkanaati bas ni dawwaqti jennee waan ta'e irraa himnee fi akkasii geessine malee amma akkanumatti fuunee atis amma mubaarakaan lafaa kaatee amummaas mana akkuma dhaabbannaa. Ammantan mana akkuma dheedaa nu kaasee. Eh? Nu kaasee ammantan mana akkuma dheedaa. Amma moo amma taatu amma tana deemsi hin jiru. Eh? Ani amma tana hayyi dhaqi geessi fuudhee si hojii geessaa hin jiru. Amma laala wanni asirra jechuu barbaade yoo maraan maraniis dawaan amma isiin fudhatte kanaa fi kan isaan silaa kan inni ibsan wal faalleessa. Eegadhu. Mataa fi miila taatee jechuun guutuu nu harkaa. Haa kanaan bayyanattu isin jee dura. Miyyoon biraa miizaa meeqa Eh? Isaa meeqa ammaan tan eega adda baane. Egaa wanni jiru maali? Amma isin hin bayyananne duuba akkamitti fuunee achi geessinee hayyee maal jennee dubbannaa? Egaa wanni inni dubbannaa hin jirre saniif isin haa bayyanattu hin jenna akkana jetti. Ogguu isin bayyanatte booda. Sa'aatan bayyanattinne. Eh? Sa'aatan bayyanattinne. Haatti cabu haa. Wanni itti jabaan jirtu fa'i. Haasi. Fa'i. Duuba ummu kani ummu dhalchiisi gabrittiin jette san taate kan warqatti duuba wanni kanaa kun wayii dalagaa duuba. Egaa namni nama wallaan kun nama bara deemi. Egaa waan wayii dawaa amma isiin fudhatte kana wallaala. Egaa laaboraatooriin ol baafti. Egaa duuba kanaan wal qabatee sanii kun akka jetti haa bultu hin jaa. Akka jetti haa bultu malee akka jetti chiboo wanni goona malee hin ta'uu hin jaan akka jetti. Kan eessumaan dhaqaa waan obboleetti darban. Eh? Dhugamii dubbachuu tiyya. Obboleettii teeti ga'e amma wanni weerartummaa fi eeggattaa ta'e bira dhugaati. Ati immoo asummaa hojii gabbayi. Eenyu? Ati asummaa hojii gabbayi qabee. Eh? Tasa gabbaa hin deemu. Duboo akkam ta'a duboo? Haaduutuu ijoo jirtaan weesis. Haaduutu wayituu jechaa duba kun. Miyyoo fuurri keessa hin jirre. Nama laafaa ammaas fuudhiiti haa ammaas achitti hin deemi maaltu fidi? Hayi namni kun akka qoricha fudhachuu danda'u. Yeroo nyaatallee fudhachuu danda'u qaba. Hayi akkanumatti hayyee qabii fi cabsii beeksisan taateerra. Asii beeksiidha joo. Haaduutuu ijoo jirtaan malee man tanatis. Laa du'ichaa miti haa geessuun hin geessaa siin jee bar. Geessuun hin geessaa. Ikram. Yoon dhageessuun gartuu. Hin dhageessu bar. Hin dhageessu raatti cabu. Maaltu itti cabaa? Maaltu itti cabaa? Si haa caccabsuu hin jiru. Si haa caccabsuu miti haa mana caccabse bifuu kanatti caccabee ni jiraati. Kana gubbaa caccabnaan inumaa tabiraan haa dabalamtee uyi. Akka kanatti cabee jira jira. Amma kun isiin kana gootee kana fiddee sana hunda fidde. Amma waan isiin jettu ni ilaalla gaa amma. Eegaa. Isiin maal jette? Amma isiinis waan isiin jettu haa. Kanarratti duraan gaafii ta'a salphinuma guddaan lafa kaayattee waan kana dalaydee mire. Waan kana isin dalayne miti yaa. Waan isin dalayne. Isin isin hin dalayne haa isin maal quba qabdan irraa. Maatuma akkuma takkaan tare. Akkuma takkaan tare. Isumaan baanata tana goote tana akkana isin goote. Mataa moo. Halas ammas booda waliin kun qabuudha. Amma kamii Wanni kun amala dheeraa hin deddeebitee malee. Egaa bara ammaatu shayxaanni dhiiga si fixee jira har'a. Walaa dhiiga si fixee jiratu. Hangama kiyyaatti amma obbolummaa fi gosummaa adda ijaabbannee jira naaf isin. Egaa taayyee dadhabee beektaa? Egaa roorroon daangaa guutuu dabalte egaa obboleeyyii obboleessaa waan filachiiftu beektaa? Saniifuu arrabaa fi ilkiin ol dha'uun oolan jedhani teenyummatti ijaabbisiisan bira dabartee jirti amma akka jetti beeku. Ana kanaan jira yaadni kiyya amma kanarratti ana amma isiillee waan haadha manaa jettee waliin jiraatta jedhu. Yoo bineensa wajjin kun hin jiraatu. Ani akka kiyyatti hin qabu balaan feete samii dhaabuutu malee waan feete hattu malee isin. Ayi. Egaa. Kana malee yaada biraan qabu. Ati immoo yoo gana ammas akkanatti ati amma fiifuu biyya tana dhabamuu qabda akka kiyyatti. Gitamii. Biyyuma tana huu. Biyya tana keessa bu'uun qaba. Biyyuma tana keessaa bu'uu qabda jaan akka kiyyoo ta'e. Akka kiyyoo ta'e biyya tana keessaa bu'uu qabda. Biyya tana baha. Egaa yookaan immoo biyyoon deemuu qabdiin jaa. An kanaafuu yaada kiyya gaa amma booda amma asumaas garagaltee atu miidhaa biraa ifirraa ni geessaa waan jirutu na keessa dhufu jira jechuudha. Namni kun beekadhu oguu kophaa taa'u. Waa hedduu yaadata ammaas wal argaa keessanii kun toluma kana. Egaa kamillee maa weerartisa amma? Way way way. Wannummaan Ati amma akka seeree biyya osoo keessaa. biyyoomoo Yaa. biyyoon barra amma. Kana kana amma keessaa naa fayyadu. Qaba kalaas. Allah. Cuma jalatti gartu Allah way way Allah kumam ta. Awwa mi dubbat. Ada qaba wali mandira video. Maal? Wanti dura haddu video ka. Aboo barra. Allah fidi. Duutirraa hadhu. Ati moo? Maal duutirraa hadhu? Yoo ta'e. Yoo jiruun qabu homaa gubate. Dee gattaa gattaa dura hadhu. Miyyoo. Duutirraa hadhu. Yaa akhi. Ala qabi. Miyyoo duutirraa hadhu. Qabi qabi qabi. Ewa. Ay. Qabi wajjin. Taaksii qabi mana hamaa keessa. Taaksii fida. Taaksii Taaksii fideetiin asirratti biraa dura dhaabne. Gabbaa siyaa harmala harmala gabbaa siyaa. Har'a malee gabbaase. Qabi. Qabi qabi. Yaa. Qabi yoo caccabee yoo.